Abjuu guyyaa gaafa roobii ol ijaaree kobii jaalalli na qabee ijaajjuu dadhabee gaafas taa'een jira garuu xiqqoo rafee uutuman qaja'uun achiin gogee hafe. Iji koon amanne sammuun waan na sobee yaadaanis qaana'een garaa koo sossobe harki koo waan dharaa hojjechuu jalqabe miilli koos deemasaa isa tokko lamaan dhaabe. Siree koorra ciiseen daaka bishaan gubbaa ammayyuu diimatee madaan na dhukkuba. Ameerikaa dhaqeen Kanaadaa wallaalee Dubaayitti goreen Araboota ilaale Hindii qubadheetan taajjabe Hoolaandii waan naaf taatus dhabeen deeme Taayilaandii. Achi somaa taa'een sokkees Koolaandii bishaan dheebodheen bitadhe Haayilaandii. Homaa dhabeen ofirra gad taa'e. Dhiiseen as deebi'ee gara Itoophiyaa hundarraa badhaatuun galee Oromiyaa. Naqamteen adeemee Dambidoolloon ba'e Mattuurra naanna'ee Jimma Gaaroo ba'e. Harargeetti kuteen Callangoo daawwadhe Shawaatti ol deebi'een Adaamaa qubadhe. Achiis as deebi'een fiigee gara Sallaa Arsiin na badhaase biiftuu dachee bal'aa. Sekoondii dhumaatti waan ta'een amanne waan naaf taatu argeen bulee Shaashamannee. Gad sin dhiisu jettee shaasheen adaaf duudhaa yaa waaqa dhugaa godhi kun hundumtuu abjuudha. Yaa waaqa dhugaa godhi kun hundumtuu abjuudha.